Akkam jirtu hordoftoota keenya har'a dhimma Iraan irraa mari'annaa dhimma Iraan kan nuti filanneefis gidduu kana ajandaan waa'ee marii Iraanii fi US ta'ee jira. Garuu mariin kun dhuguma raawwata kan karoorfamee jimaata boriitti. Kanaaf maaltu deemaa jira? Ajandaawwan isaan filatan maali? Marii dursanii maaltu jira? Gamaaf gamanaa maaltu jedhamaa jira? Mariin kun immoo dhuguma milkaa'uu danda'a. US immoo dhuguma marii qofa irratti xiyyeeffatti immoo tarkaanfii waraanaas fudhachuu dandeessi. Yoo immoo waraanatti seenan maaltu ta'uu danda'a kan jedhurraa dubbanna. Waa'ila kiyyaa hiikaa fi tasaa waliin kan asitti argamnu. Egaa akkuma beeknu waxabajjii darbe keessaa Ameerikaan yeroo Iraanii fi Israa'el wal waraanaa turan guyyaa 12 jechuudha. Kara Israa'el goruudhaan yookiin Israa'el tumsuudhaan Iraaniin wayita haleeltu buufata niwukilaraa Iraan hundumayyuu haleelee barbadeesseera jechaa turte. Pireezidaant Doonaald Tiraamp as bahee akkas jechaa ture. Amma immoo deebi'anii ajandaan marii isaanii ijoon dhimma niwukilaraati. Dhimma niwukilaraa ta'u malee garuu dhimmoota garaagaraa kan Iraan ittiin sodaatamtu kan Ameerikaan ittiin Iraaniin shakkitu irratti akka mari'atanis kaasaa jiru. Mee hiikaa waa'ee marii kanaa yeroo dhiyoo as jarri kun waliin mari'atanii beeku. Ameerikaa fi Iraan garuu yeroo dheeraadhaaf wal qoccolaa turanii mariin isaanii inni dhumaa yoom ture? Erga waxabajjii darbe ganna darbe biyyoonni lamaan itoo mariirra jiranuu beellamatanii marii marsaa jaaffaa dhimma niwukilaraa irratti beellamatanii mari'achuuf osoo jiranuu Israa'el jalqabdee haleelte. Sana booda Ameerikaanis itti dabalamtee buufata niwukilaraa haleeltee erga gaafa waxabajjii ji'a darbeetii as biyyoonni lamaan deebinee ni maranna jechuun isaanii kun kan jalqabaati. Kanaaf ji'oota darban keessa gara ji'oota ja'a kan ta'anii fi Ameerikaa fi Iraan kallattiinis ta'e alkallattiidhaan marii gaggeessanii hin turre jechuudha. Amma guyyaa boriitti beellamatanii jiru. Mariin ture Tarkiitti ture. Inni Iraan gaaffii kaasurraa kan ka'e gara Omaan akka ta'u filattee Ameerikaan haa ta'u jettee irratti walii galteetti garuu shakkii qabdi. Kanaaf boru Omaan itti marii gaggeessuuf jiru jechuudha. Kan ammoo kaleessa Maarko Ruubiyoo ministeerri dhimma alaa Ameerikaa dubbatanii turanii Iraan irra wajjin walii galla jennee yaannu garuu nuti kan nurraa eegamu ni goona. Witkoof garas ni deema. Iraan wajjin ni mari'anna. Waan irra geenyu kan waliin ilaallu ta'a jedheeti kaleessa kan dubbate Maarko Ruubiyoon. Dhimmi qocolloo Iraanii fi US waggoota dheeraa kan lakkoofsedha. Garuu bara darbe waxabajjii keessa yeroo US meeshaa waraanaa guddaadhaan buufataalee niwukilaraa Iraan haleeluu ibsite sana addunyaan baay'ee rifatee ture. Waraana baha giddugaleessaa fi waraana addunyaallee kaayisa jedhamee ture. Garuu achumatti Doonaald Tiraamp qabbaneessee dhimmi niwukilaraa Iraan asuma irratti dhaabbateera yaaddoon gama sanaa dhufu hin jiru jedhee ture. Yeroo sana qolqoccolloon gidduu isaanii jirus achuma irratti dhaabbate jedhamee ture. Ergasii garuu jarri kun waan tokkoyyuu hin jenne hin mari'anne dhibdeen gidduu isaanii jirus guutummaatti hin furamne. As bahee dheengadda yeroo Iraan keessatti tibba darbe yeroo hiriirri mormii geggeeffamee ture. Naannoo 7 ta'uu fi yeroo sana keessa Ameerikaan mootummaa Iraan akka dadhabsiisuutti fudhattee hiriira sana. Inumaa Tiraamp as baheeyyuu kallattiidhaan hiriirtota nan deeggaraa isin biran dhaabadha jedheefaa dubbataa ture. Isa boodadha amma marii kanatti kan deebi'an. Dhimmi niwukilaraa waxabajjii darbe waa'een isaa xumurameera jedhee Tiraamp dubbate amma ajandaa marii ta'e achi as bahe. Maaliif laata? Kana waan baay'eedhaaf kaasuu ni dandeenya. Inni jalqabaa yaadattoo ta'e Israa'el ji'oota darbaniif callistee turte. Harka lafa jalaatiin inumaayyuu gabaasii Rootersi maddeen Iraan qondaalota olaanoo Iraan kan durii fi kan ammaa dubbisee baasee akka agarsiisutti muummichi ministeera Israa'el Netanyaahuun gara White House'itti deddeebi'ee Tiraampiin amansiisuudhaaf yaalii guddaa gochaa jira. Waan itti milkaa'is fakkaata jechuudha. Sababni isaa Israa'el kan yaaddu amma mootummaan Ayatolaa amma jiru aangorra jirutti Israa'el yaaddoo nageenya biyyaalessaa qabdi jettee waan amantuuf keessumaa dhimma niwukilaraa fi gabbisa niwukilaraa fi oomisha baalistik misaayilii irratti yaaddoo guddaa qabna jetteeti irra deddeebitee kan Doonaald Tiraampiin amansiisuudhaaf yaalaa jirtu. Harka lafa jalaatiin hojii guddaa hojjetteetti Israa'el jechuudha. Netanyaahuun yaadattoo ta'e yeroo darbe garas imalee ture. Achirratti waan guddaa maratanii akka turanidha. Gabaasi Rooyitersi kan addeessu maalidha? Kaayyoon Israa'el inni guddaan ajandaan ishee inni guddaan mootummaa Iraan amma jiru kuffisuudha. Tiraamp immoo kanan barbaadu. Israa'el garuu gargaaruu ni barbaada. Tiraamp maal barbaada? Dippiloomaasiidhaan sababni isaa ejjennoon Tiraamp waraana miti.
humna jabaadhanii dippiloomaasii milkeessuudha kan inni barbaadu. Israa'eliin immoo faallaa kanaa maal barbaaddi? Mootummaan Iraan akka kufu barbaadde jechuudha. Kanaaf karaa dippiloomaasiitiin investigooti dhaabbileen ishee biyya Ameerikaa keessa jiran akka senaataroota even Tiraampiin iyyuu akka amansiisanii fi hojii guddaa hojjetteerti. Yaadattoota ji'a waxabajjii darbee dhimma niwukilaraati ajandaa guddaa ta'e kan ka'e jechuudha. Yeroo sana Iraanii sarpiraayis taate haleellaan irratti baname haleellaa isheen hin yaadnedha waan baay'ee ishee jalaa miidheera jechuudha. Kanaafis ammaa maalidha kan jiru gabbisa misaa'ilaa keessumaa misaa'ilaa fageenya dheeraa imalanii fi saffisa guddaan imalan warreen akka haayiparsoonik jedhaman misaa'ilota akkasiiti kan isheen gabbisaa jirtu. Amma ajandaa biraatti dabaltee fidde jechuudha Israa'el. Akkasii ajandicha kan kaasee Ameerikaadha. Ammoo Israa'el callistus ajandaa kana guutummaatti tamanti ajandaa US qabattee dhiyaatte kana marii Iraan wajjin taasistu kana keessatti. Akkuma jettee yeroo kanaan dura dhimmi ijoon dhimma gabbisa niwukilaraa Iraan ture. Iraan sana didaas hin turre. Kan UN irrattis haa ta'u US gamtaa Awurooppaa eenyu wajjiniin iyyuu mari'achaa turte waa'ee gabbisa yureeniimii jechuudha. Amma garuu kan isaan itti dabalanii fi kan Iraanis hin jaallanne irratti waliin galle ajandaa mariijuu ta'uun qabu kan isheen jechaa jirtu mariisa kanaa fi waa'ee misaa'ila isheeti. Baalistik misaa'ilii yaaddoo guddaa akka irraa qabuu fi Tiraamp akka wanta sana Iraan gabbisuu dhaabdu sagantaa sana guutummaatti akka dhaabduudha kan isaan gaafatanii ajandaa mariitii jedhanii kan isaan dhiyeessanii jechuudha. Kan biraa immoo hidhattoota akka kunoo jiru miti kan akka warra Hamaas faa, Hezbolaa faa, Huutii kanneen ba'aa giddu galeessaa galfi keessa jiran kana Iraantu hidhachiisaa Iraantu gargaara ishee sochoosa jedhanii waan amananiif Ameerikaa faan Israa'el warri lixa kanas akka dhaabdu guutummaatti gargaarsa irraa kuttuu fi harka ishee akka irraa deebifattuudha kan isaan akka ajandaatti kan isaan kaasanii. Inni biraan akkuma beekamu dhimma niwukilaraati. Isa kana keessa Iraan ammayyuu ajandaa marii ta'ee kan dhiyaachuun qabu kan isheen jettu waa'ee misaa'ilaa fi waa'een hidhattoota gargaaruu maaloo kan jedhamu ajandaa mariyyuu ta'uun qabu. Niwukilaara irratti immoo Tiraamp faan kan isaan jedhanii Iraan yureeniyeemii isheen gabbistu zeeroorra yoo qaba kan isaan jedhan. Isa kanarrattis waan walii galtu miti. Iraan kan jettu niwukilaarri koo nageenyaa fi anniisaadhaaf itti fayyadama. Yureeniyeemii immoo hamma barbaachisu hamma anniisaaf barbaachisu ol hin gabbisu meeshaa niwukilaraa waan sodaachisu hin gabbisuu jetti. Dhibbeentaa 20 fa'aa akka hin dabarre persentii 20 akka hin dabarre fa'aa dubbatti. Isa kanarratti ammayyuu ajandaa irratti iyyuu walii galaan jiran. Marco Rubio ministeerri dhimma alaa Ameerikaa irra dubbataa ture. Ajandaawwan kanarratti Iraan waliigaltee irratti mari'achuu qabdii jedhee dubbataa ture. Misaa'ila ishee hidhattoota deeggaruu dhiisuu niwukilaara. Iraan ammoo isa kana keessa waa'ee niwukilaraa qofa irratti mari'adha malee isa kaan ajandaa iyyuu godhachaa jirti. Akkam ta'uu danda'a wanti kun? Sirri dubbii keerratti waa dabaluudha fi inumaayyuu waan ministeerri dhimma alaa Turkii dheengada dubbatan tokko yaadadhe. Maal jedhanii Ameerikaan si'a tokkotti Iraaniin mudduu hin qabdu. Ajandaa garaagaraa teebilii tokko irra keessee sima tokko dhiyeessuu hin qabdu. Tooraan jalqaba irratti waa'ee niwukilaraa, ittaansitee waa'ee misaa'ilaa, ittaansitee waa'ee hidhattoota ba'aa giddu galeessaa keessa jiranii gargaaruu suutan wal jara. Ajandaa inni tokko gaafa dhume ajandaa isa biraa fiduudha malee sima tokkotti Iraaniin yoo ajandaa garaagaraatiin muddite Iraaniinis seef hin taatu yookiin immoo nageenyi ittiin dhaga'amu akka waan biyya humnaan hacuucuun jira mitiire. An humnaan qabaate gatii hin qabdu akka waan jechuuniti. Kanaaf iddoo Iraan jirtus taa'atii ilaalame itoo hin ta'e maal gootu. Kanaaf jalqaba dhimma niwukilaraa irratti gadi taa'atii Iraan wajjin mari'adha. Sana booda ajandaawwan biraa tooraan fidaa. Sana maaltu uumama gaafa sana tirastii yookiin immoo walamanteetu uumama. Fakkeenyaaf amma Ameerikaan ajandaa 5 qabattee dhiyaatte yoo ta'e kun Iraaniif maalidhaa? Anaan qoccoluudhaaf yookiin immoo anaan amansiisuudhaaf dhuguma mari'achuuf osoo hin taane ajandaa hedduu natti fidanii akkanaan burjaajuu diddee baate akkanaan jedhaniifi jettee akkasitti fudhachuu dandeesse jechuudha. Kana biyyoonni bahaaf giddu galeessaa mataan isaaniitu iyyuu kanan barbaadan jechuudha. Sababa kanaatiin waraanni yoo ka'e Iraan qofa miti kan daafii ta'u jechuudha. Isaan iyyuu Tarkiin jirti akkasuma UAEnis yaaddoo akka qabdu ibsitee turte. Biyyoota baay'eetu yaaddoo qabu. Yeroo darbe Ameerikaa fi Iraan yoo barbaadan dafanii isa dhumaatiif ajandaa niwukilaraa kana cufuu qabu irratti waliigaluu qabu. Waraana biraan barbaannu kana booda atakaaroo waraanaa keessaa baanee gara biraatti ce'uu qabna jettee ibsiteetti isheenis. Sirriidha. Kanaaf iyyuu amma Ameerikaan dhiibbaa uumuuti duraan jette sana ajandaatti baay'isuu tooftaalee garaagaraatiin marii qofa otoo hin taane dhiibbaa uumuu fakkaata dhuguma.
Fakkeenyaaf marii qofatu tun taane US fi michuuwwan US gamtaa Awurooppaa warra Awurooppaa fi Israa'el dabalate ajandaawwan garagaraati kan isaan kaasaa turanii dhiibbaa garagaraa geggeessaa turan erguma marii mari'anna jedhame iyyuu jechuudha. Fakkeenyaaf Ameerikaan marii qofatu hin taane filannoo kan biraa tarkaanfii waraanaa fudhachuu waan akeeku meeshaa waraanaa guddicha doonii waraanaa guddicha USS Abraham Lincoln jedhamu kan akkaan abdattuu fi ittiin adattu kan meeshaalee waraanaa hedduu guutummaatti jedhaman baachuu danda'u gara Iraanitti buttee keessa jirti. Kun yoo filannoon marii yoo milkaa'u ta'e tarkaanfii waraanaa akka fudhattu kan akeekuudha jechuudha. Kana biratti immoo gamtaan Awurooppaas biraa namni baay'ee yeroo darbe eegdota humna warraaqsaa Iraaniin shororkeessitoota jedhee ramadeera. Ergasii deebisee Iraanis deebii kenniteetti. Iraanis waan irratti ta'u kana callistee ilaallee deebiinuma kenniti. Aleellaas doorsisa Ameerikaa kanaaf deebii nan kenna jettee isheenis deebii kennaa jirti. Dursanii inuma kan baalaansi godhu yookiin immoo bahee kan mul'atu humnaan akka walitti bu'uu ture malee marii irratti namni xiyyeeffatee iyyuu hin turre. Kanaaf amma haala kanaan marii kanaafis abdiin waan jiruun fakkaatu mata duree irratti yoo waliigaluu baatan mari'atanii waliigaluu jechuun rakkisaadha. Mariin kun hafee akkuma Ameerikaan doorsisa meeshaa waraanaa achi buttee keessa kana yoo gara waraanaatti galan akkam ta'uu danda'a. Waraana yeroo darbee sana argineerra iddoo guddaa ture Iraaniin dadhabsiiseera niwukileera ishee rukutaniiru ammoo haala kamiin xumuramuu danda'a waraanni yoo ka'e. Sirriidha. Ajandaan kun akkuma nuti jenne kan Ameerikaa qofa osoo hin taane kan Israa'elidha jechuudha. Amma Israa'el jalqaba yeroo ji'a waxabajjii darbe ofiif dura haleelte sana booda Ameerikaan itti hidhatte. Amma immoo Ameerikaatu ajandaa isaa fudhate jechuudha. Ameerikaan sababni isaa addunyaa irrattis beekamtii qabdi, humna waraanaa qabdi, ofii dursa godhatte Ameerikaanii deeggartee wajjin dhaqu jechuudha. Kanaaf mariin kun carraan milkaa'uu isaa hin jiru yoo jenne kan itti aanee jiru Ameerikaan callistee ilaaltu, Israa'elis akkasumatti callistee ilaaltu jechuudha. Jarri kun Ameerikaa fi Israa'el qofaa osoo hin taane biyyoonni lixaatiyyuu kanneen akka Jarman, Faransaay, UK fa'aa intelligensi isaaniitiin akkasuma immoo opereeshinii irratti iyyuu isaan gargaaruu danda'u jechuudha. Sababni isaa waliigaltee waraanaa waltumsuudhaan beekamu waan ta'eef biyyoonni kun jechuudha. Hajennuuti mariin kun milkaa'uu didee gara waraanatti yoo deemame Iraan keessatti maaltu ta'uu danda'a kan jedhu senaariyoowwan garaagaraa ni jiru jechuudha. Inni jalqabaa maalidha? Ameerikaan kan ishiin gochuu dandeessu surgical strike yookiin immoo kan jedhamu haleellaa murtaa'aa garuu iddoowwan ijoo irratti xiyyeeffate jechuudha. Hajennuuti tariitii gaggeessaa olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khamenei ajjeesuu ta'uu danda'a. Qondaalota waraanaa Iraan akkuma kana dura ji'a waxabajjii keessa darbee du'an ajjeesuu danda'a. Wiirtuuwwan ajaja humna waraanaa Iraan akkasuma immoo kan IRGC jedhamu kan eegdota warraaqsa Islaamaa Iraan haleeluu ta'uu danda'a. Buufata waraanaa isaan qaban kan xayyaaraa ta'uu danda'a. Komaandii seentariiwwan garaagaraa erga haleelame booda Iraanii humna dhabdee gara dimokiraasiitti ce'uu dandeessi kan jedhamus jira. Senaariyoo sirriidha. Isa kana irratti isa kana senaariyoo yookiin immoo haala mudachuu danda'u keessaa isa kana maaliif kaasne? Fakkeenyaaf qabatamaa amatti yeroo darbe yeroo hiriirri Iraan keessatti ture baay'ee yaadda'amee ture. Inumaa mootummaa Islaamaa Riippaabilika Islaamaa Iraan kan olaantummaa Ayatollah Ali Khameneitiin hoogganamu sana jijjiiree darbaa fa'aa kan jedhu eegamaa ture. Kunis kanas immoo Ameerikaan eegaa turte. Tumsaa akka turte illee dubbii Tiraamp irraa hubachuun hin danda'amu. Akkasumas immoo ilmi mootii isa dhumaa Iraan Shah kan Ameerikaa jiru achirraa Raza Pahlavi deeggarsa Ameerikaa akka qabu deeggarsa Tiraamp akka qabu achirraa inumaa sirna jijjiiruuf akka hojjetaa jiru wayii fakkaata. Achirraa baay'ee dubbataa ture. Kanarraa kan ka'e kaayyoon Ameerikaa sirna jijjiiruu akka ta'e hubachuu dandeessa. Sirna immoo kan isheen jijjiirtu akkuma haala mudachuu danda'u yoo waraanatti galan kan jalqaba irratti ati kaaste haleellaa bakkeewwan ijoo ta'an waajjiraalee mootummaa aangawoota olaanoo irratti dabalatee isa booda sirni biyya sanaa akka jijjiiramu gochuu. Kanaafuu kun mudachuu danda'a. Inni kan biraa immoo rakkoo guddaa geessisuu danda'a, milkaa'uu dhiisuu danda'a. Maaliif Ameerikaan yaalteetti kanaan dura haaraa miti biyyoota baha giddu galeessaa keessattis, Afrikaa keessattis, Liibiyaa irratti wanti isheen yaalte, Afgaanistaan keessatti, Iraaq keessatti akka goote, Siiriyaa keessatti hin milkoomne. Inumaa
rakkoo biraatu mudata biyya akkas ta'e kana deebi'ee jechuudha. Kan biraa mudachuu danda'u mootummaan Iraanii sarvaayiv godhe yookiin immoo haleella irraa hafee maalidha sirna isaa siyaasa isaa yookiin immoo adeemsa deeggaruu baha giddu galeessa ta'uu danda'a dhimma biyyoota lixaa ta'uu danda'a jijjiiruu danda'a kan jedhudha. Inni kan biraan mootummaan kufee humni waraanaa biraa bakka bu'uu danda'a jechuudha. Sababni isaa Iraan biyya waraanaan ijaara gaaraan madakaatti biyya harka waraanaa jirtu waan ta'eef Ayatolaan yoo kufee mootummaa kan biraatu bakka bu'uura. Inni kan biraa immoo Israa'elii fi Ameerikaan yoo haleelanii isaanis immoo buufataalee Ameerikaa baha giddu galeessaa keessa jiran haleeluu dandeessi. Akkasuma immoo ulaa Hormuuz kan ofiishiitti daangaa ishiitti argamu cuftee sana maayin yookiin immoo fanjiiwwan dhootuuwwan achi keessee akka dooniiwwan waraanaa Ameerikaa rukutaman gochuu dandeessi kan jedhu jira. Inni kan biraa Iraan gochuu dandeessu drooniiwwan hedduu qabdu fayyadamtee waarship yookiin immoo Abrahaam Lincoln Ameerikaan garasitti ergite doonii sana rukutuu dandeessi kan jedhudha. Kunneen senaariyoo Iraan keessatti ta'uu danda'an keessaa muraasadha jechuudha Hamza. Ayyee marii Iraanii fi Ameerikaan geggeessuuf jedhaniin wal qabatee wantoota mudachuu malan ajandaawwan jiran milkaa'uu danda'a yoo milkaa'u ta'e yoo gara waraanaatti yoo seenan maaltu mudachuu mala kan jedhuun irrattidha kan dubbanne. Mariin kun erga geggeeffame immoo itti baasaa hordofnee isin biraan geenya waan waliin turtaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna nagaatti.